Saahiba kiyya, mee wanni inni si gaafadhu. Dubbii waan inni ijaan arku tanaan ijuma tiyyaa waan amanuu dadhabe. Maali mee wanni tun hashiishamu? Waan nyaatani moo waan dhugani moo? Kiniina moo waan dawaadha? Biyya tanatti waan kana duraan an akkaan beekutti shammaa jaaniitiin tamboo naqatan takkaa jira. Amma bakka tamboo isaanii dhukkubni koronaa kun dhufee koronuma koroodha jettanii. Corona. Covid. COVID-19. Covid, Covid, Covid. Covid san dhufee akkasitti jimaa silaa jala kanaan nu sasseenu annaan nurraa dhorkan. Akkasuma jimaa baladii jaanii yookaan jimaa biyyaa, jimaa waxaniidhaa jechuudha. Akkana daakanii bifa tanaan nu fidan jechuudha. Kun amma jimaadha yaadu qaba. Jimaadha, jimaa. Duba jaalala keessa jimaa kun daakkattanii qamaatan duraan namaa abbaa fi daakataa kun kadaakki isinii fidanii jechuudha. Kadaakki nu fidanii amma inumaa nurraa gabaabsanii. Akkas taanaan isin Nurraa gabaabsan. qamaa ta'edha jechuudha. Qamaa ta'e, qamaa. Kanaafuu hangam takka qamoo jirtu? Fincaan wannaatiin guddanne, fincaan jimaatiin. Eeywa, hangam takka qamoo jirta? Ani amma amata 13 eegaan qamoo eegale. Amma 13 qamaatu kana keessa yaadannoo si mudatte takkallee ta yaadattu ni qabdaa? Mudannoo jimaadhaa jechuu keeti. Mudannoo jimaa ni qaba. Mudannoo jimaa ni qaba. Mudannoo jimaa sana maaliin qaba seeta? Gaaf tokko hargeessatti qamaana beekta, osuma qamaanu dalagaa hin qabnu, osuma qamaanuuti. Boo. Jimaa kana Soomaaleen irraa qamaateeti garaabaa lallaaftuu dhiisan namaa kannan. Garaabaa lallaaftuu tana kaanis ni bittaa, kaanis siif kannanii. Osuma kana qamaanu qamaanu qamaanuutiin mirqaane boo. Mirqaanee huurke. Mirqaana keessa. Mirqaana keessa huurkee oowwimma. Boo. Akkasittiin micoo takkaa jira. Micoodhaan bishaaniin qaamatti if naqaati. Bishaan wannan naa qicee. Bishaan dhiqattuun. Bishaaniin qaama kanaan dhiqadhu. Huurkee bara amma. Waan mirqaantee horkite Mirqaane jecha. huurkee jalatti mirqaane. Wanni irra harkisan tunis ni jirti, harkisee ati haa oowwe. Shiishaan irra dhugan kun. Saboon gaafatin kaa wanni dhugan hedduu. Boo. Ammoo gaan oowwe. Akkasitti micoon bishaan jeerka waan akka wannaa takka naa qicee baaldii takkatti achi kutee ammaamni isaanii sanii suuligaa yaanii ni beekami. Dhuga sagaraa. Sagaraan isaanii san gubbaarra makka madaafaraa takkaan wanna muka tokko jala jirti. Akkasitti achi dhaqee bishaan qaamatti if naqe. Boo. Bishaan huccuu ofirraa haasee bishaan qaamatti if naqee. Huccuu fannifattee. Huccuu fannifadhee. Huccuuti jechuma dhiisee. Boo. Baaldii fudhee uummatatti ol deebi'e qullaa. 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 Huccuun fudhatee. Qullaa kan huccuu Kan hin fudhatee. kaayyatin. Boo. Akkasii jarri na koflan. Maal taate moo naan jaan? Maaliin ta'e? Maal taate? Ati min gartu. Ifin argu, if quban qabu. Yoo maal taate? Maal taane? Isin ati immoo maal taane? Eeyo maal taane? Namni kaan kara biraan irraa laala. Kaan na kofe. Boo. Akkasittiin eegas booda hoggaan if laaluu qullaan jira. Boo. Huccuuti isiniin irraa yaasen fayyaan qaba. Huccuma tiyya naa baasa. Huccuu tiyya naa baasa. Isiniin irraa baafate. Isiniin irraa baafate. Boo. Akkasitti Mana guutuu. Ijoolleen dhalaadhaa tokko horiitee jeetee huccuu san fidanii naa kannanii qunxaa kaadhee akkasii gattaa'ee haara fuujaaniira. Saniin qaba yaadannoo. Yaadannoo bareedduu qabdaa, lakkii galatoom. Yaadannoo kee kana sharingii nu wajji gootee nu wajjin wal barsiisuu keetiif galatoome. Ati hoo yaadannoo ni qabda moo qabi? Ani yaadannoo birootiin qabaa, siif hin himaatiiti. Haa, egaa mee kan hin jiru anna gaafatte waan taateef gurra uummataallee buuse, gurrallee si buuse, si boorsee hin kan danda'amu. Dhugaa. Ati hoo yaadannoo waan kanaa ni qabda moo? Moo akkuma kiyyatti qabda moo ati hoo hin qabne biyya tana egaa dhuftee qamaatee? Akka ajaa'ibaatitti hin qabaan, nillee irraanfatuu illee hin taatu. Gaaf tokko wanni na bu'e, an jimaa kanaan qamaa beektee. Akka keetitti yeroo takkaa hin qabu, yeroo sadi faan qaba. Ganama ija banaa jedhaniitiin qaba. Guyyaa barcaa jedhaniitiin Qamaate. qama. Galgala akka afaan Somaaliitti biyyarraa as jedhanii akka afaan Oromootti lulloo dhawan. Saniin qaba. Yaani yeroo sadeen akka ati qoonqoo nyaatutti jimaa qama. Wanna midhaan numaa wantoota itoo. Midhaan numa to midhaanii, muknis midhaanii, midhaanis mukumaami. Silaa karaa keetiin mootummaan Ekonomii xiqqeesseetiin jira waan. Mootummaan Afrikaadhaa gargaarsa hin feetu. Baay'ata silaa hubannaa ramadamuu qabanii jechuudha. Kanuma qamaatii si ramadaniiti kan nyaataa nama biraati ramadan. Na ramadanii jechuudha. Bareeda. Akkasitti guyyaa irraa hoggu sadeen an wanni niif hin dalagu halkanii guyyaa jimaa yeroo sadeeni malee ati yeroo sadeen nyaatanii fi waan biroo kana ani jadwala kiyya keessa, jireenya kiyya keessa hin jiru. Safaanitti sumaa afaanitti oolu takka fincaan hokkami. Kajalaati bishaan isa nuu fincaan tasilaa bishaan dhuyda. Hunda nyaadheetumaan, bishaanis dhugeetuma, nyaadheetumaan dhugee sagaraa akkuma ilmi namaa itti dhaquutti yeroo sadeen hudhata. Sadeen dhuyte nagumaan beesa. Nagumaan bahee narraa gala. Bareeda. Akkasitti aboo guyyaa tokko odumaan deemuutiin yeroo sadeen tiyya san takka na duraa wal dhoytata galgalaa takka. Seera waliin maalaa qabdi. Maallaqa silaama galgala guyyaa 500 qameetiin sa'a 6 500 qamee galgala 500 qamee akka ati beektutti misaaleefiin siin jee. Fakkeenyaaf. Fakkeenyaaf 500 ka Soomaalii jechuudha. 500 ka Soomaalii fakkeenyaaf. Sahaniin akkasii qamoosaniin 500 ganama baasee 250 qadaa itti nyaadhee 500 itti qamee 250 baasaan koree 5,500 akkasii narraa dhume. Galgala hogguu asriin taate 500 galgalaa san hin jiru. Wal nyaate hisaabni. Amma gaafa eetiin namaan bira dhaqu. Kanii saahiba kiyyaa kanii irraa liqeeffatu. Liqiillee gaamuna qabaadhee garaa baasee akkasitti furdaa ta'e natti hin wayya kanani. Garaa gamasitti nooytu. Akka haaji lacagleetitti gamasitti nooku. Gamanatti irratti nooqaami. Hin ta'u hin ta'u kun liqii kun liqii hin ta'u. Akkasitti ganamummaa wali saahibaa akka gaafa rakkoo wal bira qaamatti amana. Gaafa rakkoo harka wal biraa qabnu dhaqeetiin yaa gurbaa. Mee waan alaaliin jeen meeqa feetaa naan jee akkasittiin ta yeroo takkaatiin murame silaataa yeroo sadiitiif si dhufe ni hun kafaltu tatuma takkittii sanii kafaliitiin jee meeqa naan jee 500 naan jee 500 na kenne hanga 500 kana fudhattee bakka jimaatti deemtu muka lameen kanaas alamchaa afaan kaayyachaa deemtu jee Ijaan lafa argee jechuudha. Ijaan lafa argee jechuudha akka lafti si mul'atutti. Miikaa keessa naa kaayee naa kenne 500 jarjaraan martoon qabaa wayii keeshaa qabaa. Martoon suuqadhe. Martoo wayii suuqadhe. Mukuma lameen iddoon suuqadhe. Jimaan baafadhettee maallaqumaan darbee jechuudha. Maaliif hin darbamoo? Odumaan karaa deemuutiin yaada saboo abaluu abaluu sun akkam naan jee saboo abaluu abaluu sun maal jee boru maali dalaga jimaa muradheetiin mukaa lameen kana nyaachuu jira matuma mureetiin nyaachuu jira lenduu kana karaan deemu jiraame hogguun bakka jimaa dhaqe jimaa muka lameen fixe haareetu fudhachuu deemaa muka lama qofadha maallaqaas ni qaba namichi jimaa as baase kun 500 jee xarabeezaa irra ni kaaya kiiloon kuni. Hogguun jimaan as baase 500 as baase jiru hin jiru maallaqni. Jimaa wajjin nyaachuu baate. Marto maarre achi na kaayyette. Akkasin naan jee aboo maallaqa karaarra darbite deemu. Karaa gaa akka mitira maranitti daqiiqaa 5tti maree bakka san dhaqee kan sa'a takka duraan deemu daqiiqaa 5tti as deebi'ee hin jiru. Akkasin naan jee woo gurbaa maal mataate khalaas 500 dhabeetiti. Jimaa kanaas hin fadhu jimaa kanaan firraa baase jee hogguun akkana jiru. Honoo jimaa maramee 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 500 jimaa wajjin achi keessa jiru. Akkasittiin baasee 500 kana jimaa itti bitanii irra qamaanirra isuma jiraafa qamaanirra mirqaana tolchaan jeemboo. Maallaqa akkasii Jimaa wajjiniin illee mirqaanatti hin jiraame jilaan haasawee abalu maal jee jee qamoo kana 500 walumaaniin fuudhee keessa kaa'e. Uratee silaa uratee maallaqa. Uratee ciramee gingilchaa fakkaata. Magaalaa Baagdaad fakkaata. Magaalaa Baagdaad gingilchaa fakkaata. Akkasii gurbaan alaalee maallaqni wayii bitamuu ta'a. Akkas naan jee ati jee. Galgalumarra jimaan kenna irraa eegali. Jimaa kenna barbaada biyya. Akkasittiin ani urjii 2 fi jimaa bilaashii illaa arraba muuxannoo saniin qaba illaa arraba galgalii keenyaan dhaqeetumaan allaboo kun ka jimaa qamoo naan jaane isin jima qabaataniini ani maallaquma jimaa sanuun qamaa sanii mirqaana asirra tolaa. Tanaan qabaan.